tole fajini abbanga da wajira shan qaba oda addacha yai bayma aradda fajin abbaga da balbala abbaga da wajira kana dabata yokan yo wajir injire duran matarratti abbanga da godat qoma gaditti fajin ingodata qoma gadi yechon mormagadi mormagadi tingodatan kallacha godatan karra abba dura abba gada duratti daban karra isa dura daban wajira abba gada karra daban karra isa daban gurachi kuni wonni argisi su gurachi lana oromo yo kadattu waqa jechon kaunda lafa jechon kaunda gurracha gara garba lemo gara talila sagalta magarba salgam borana torbam barrentuma no folchi jede kakadatu gurrachi waqa ibsa olantuma waqa ibsa olantuma seira heira ibsa gurrachi diman gawums ibsa gawums seira gawums gada gawu gadaa kanas wanni mormu argamuu isaa of keessaa ittisu gawumsa ibsa gawumsa isaa yoo gadaan geette yoo gadaa fudhate gurraachi isa ibsa adiin ifnana ibsa yuubummaa isa ibsa adiitti yoo bahe gara yuubaa deema jiraa jedha adii xumura ibsa yuuba jechoon yuuba waan mormani haicha hayyuu himuu malee gayadooma deebi'e lammata hin fudhatu eega gadaa takkaa baallii dabarse hin fudhatu yuubummaa isa ibsa hayyuma ifnana ibsa bal'inna ibsa adiin akka kana yoo gaafa asuma barreessitoonni illee kana booda dhaloonni irraa baruu qaba waan barreeffamaan taa'e illee tokko dhaloota barsiisaa yoo dhugaa ta'e yoo sobate immoo dhaloota karaa irraa maqsa kitaaba barroo miidiyaa hawaasaa irratti maxxan irraa kanan dubbise akkuma amma isin kaaftanii adiin kun xumura ibsaa jedhan lafeen namaa adiidha adiin xumuramuudha adii ibsaa jedhu manguddoon yoo dulloo jaarsi yoo manguddoo ta'e nama guddaa ta'e mataatu rifeensatu arrii baasaa arriin mallattoo xumuraatii jedhu xumura ibsa jedhu tarii hiikkoon isaaf kenname kun sirriidha jechuudha akkas amma isin kaasaartan sirri jalqaba sirna faajjii kana yoo uumani madda holaabu irra uumani achirra yoo uuman mataa ofii irraa eegalan sijjaama ofii kana qaajjisuma mataa gubbaa jiru kana inni olaantummaa waaqaa waan olaanuuf isedhan diimarri fuula isaa yookaan qaama isaati adiin lafee isaati keessa kan jiru san yoo xumurate akkas irraan deebi'anii akkuma seerri hammayyaa'uun gurraachi waaqa ibsaa adiin dandeetti ibsaa gawumsa badadiiman gawumsa ibsaa dandeetti ibsaa adiin xumura ibsa jedhanii deeman qaama lafee isaa irraa kaasan akkuma uumaa namaattu akkasuma jechuudha tartiibni deemaa waa hedduudhaan immoo kaasuu dandeessa barammaakkas ibsa ilaala roobni illee roobuudha jedhu hurriin kun yeroo gurraacha'u bishaan qaba bishaan immoo samii irraa kan allaattiidha galaana keessaa moo qurxummiidha bishaan malee dhalli namaa bishaan wajjin waa hedduudhaan wal qabata kanaaf illee malkaattis bu'ee kan hin irreeffatu kanaafis immoo tuluu irra bahe illee bishaan rooba kakadhatu miti re kanaaf egaa gurraachi kun akkaataa isaan ammanni ibsanii silaa ituu isaanii odinoo illee waa hedduu irraa waraabbachuu dandeenya faajjiin abbaa gadaa amma surree tana caanneen uffata aadaa uffachuuf jenna innaan fideef ta'uutii didee xiqqoomatti irra dhoofe amma surree tan argaartu faajjii abbaa gadaa ofirraa qaba jilbaa gaditti godhatan kan kophee irratti godhatullee jira amma akkaataan warri uffata aadaa oromoo mana uffata aadaa oromoo faajjii kana jaalachuun mallattoo ibsituu oromummaa kana jaalachuun isaanii akkuma jirutti ta'ee kuula godhanii akkaataan uffata irratti itti fayyadamaa jiran kun isiin akka yuuba gadaatti maal jettu sirriidha moo sirrii miti kuni uuma malee onni ta'e namni akka reef jenne muka guddaa kasalli fixe nama guddaa azalli fixe ilma ammaa kafarri fixe jedhe kun hollaaluu sani asii gadi uwwisuu dhiisii mormaa gadi taruun qabu faajjii abbaa gadaa dubartiilleen ka godhattu qabdi malee ka abbaa gadaa inuun godhatte dhiirri illee surri irra inuun jiraatuun qabu
جيل باغد تي كان جيرو سانو جيل باغد هذا كان انجر هدا انا غد انجر كارون كابو فاجي فاجين كباج فاجين واق ايبسجيتشون وان اولان اسا اولجر وفي اوليتي دندو مهمتا هيدا هيدا تو سنددبو مو دابه ديزو مكرر راسه اولي قجل تور راسه اكاسيد ديمني قبمله gabuse lukatti kagoda tan kobe kagoda tan admale umimale inta tu yechu sinna ambatit dorga kanaf kabaje isae bu kabna yechu kabaje faji kabaje faji rabusu rakasis wangudda daga hanu himtani adam faya senan faya adai fi abajabe fate ilma khaya jane mitire kanafu dada amuturti hayu yuba gada ahmed galato wajin qamnu otomanu titolu tumuru of dem silaisan wajin oliyarra wanu ma adaf duda safuda lota ratto to dubanne nutitola garun wajin nuftani mijudil batara targamtani gorsa alotaf galaqimate kana kenu kesanif ulfada umuri harragesa sinifalatu horabulasi galato ma sini horabula hayi sani diga e asumani mo gidduti mo magala adama kesa diddemetu maal jedha namoonni waaye faajji abbaa gadaa kana akkamitti ibsani warreen mana uffataa maal godhaa jiru seera safuusaa eeganii uffataaf kuula godhaarumoo itti taphataaru tani kanas kan jedhu namoota horiisa isaan jiran mee daayireektarii keenya gadi nuufaa lakkisu cumaan isaan immoo gidduutti gaggeessinu jechuudha.